Eenyu akka abbada? Maakiin jaansun. Eenyu qarashii? Haaruma ishii maal akkasiin taate bakka asir of keette isii galee. Eessa of keette? Gubbaan of keette taate achirraa kan damboosina dhaarti. Eenyu inni qara isiin jedhaare? Isii hin beektu. Maal akka inni qalbii qabaan faranjii wajjin oola. Wallaahi qalbii qabatte saahibaati. Akkama maal jedhatte fikirii si qabee qarashii? Buree kiyya bannaatin. Wallaahi. Yaa. Waxxaree moo? Waan xaree akka jaa lafa irra. Ambar waan san qalbii si haa gadda. Qalbii maal isaa? Amma. Amma bakka amma murachuu deemaara malee bakka. Kanaati qalbii hin qabdu jedhaan jala ooltaami. Waan natti wallaalee misaali. Fikirii hin qabee. Elektirikiin hin qabin. Wallaahi billaahi. Akkana ta'e amma wal gorfannaa amma qaqqabne amma dhugumaan jalatti yaalli kun badaadha beektaa faaraa miti. Amma waxxaree gixxim godhee si qabee jira moo akkami? Yaa na qabee naan itti meeni waan marayyuu. Isitti moo? Yaa. Isiin eessa jirti gara? Isiin gara Kaayiroo kana jirti. Afaan Oromoo godhi biraan san. Afaan Oromootiin maal isaa Masrii afaan Oromootiin. Waa malee afaan Oromoo godhi kanaa galuun. Mee teekis kan afaan Oromootiin gaayis. Naan galle afaan lamaan kunniin naan galle beektaa. Baargama jette eenyus. Baargamni kun kamii walii waranii? Egypt. Astagfirullah alazim. Asta'azanallahi namtichi. Yaa. Isii qaraatee miti. Yaa. Takkaa yoo qaraatan haffisaa jedhanii of dura deemaa jedhan malee maaltu of duuba si deebise qarasi. A'uudhu billaahi. Maal taatee qalbii? Amma maaltu aarsu beektaa kaapiteen? Aarii aalii maali? Ani si jaaladhaa jedhee itti meeni. Maal ta'e jettee awwalayyuu? Haa fiqirii kana qabee malee saaba. Fiqirii masi qabe sanuu sirraa eegaan. Annaa ishii lamma yoo namni illee Hamzaan si jaalateera dhaqee itti himii waan kana itti himiini azaan naan jaaniin waan ijoollee addaamee natti naasinaa jettee jaan. Maali? Waan ijoollee addaa'imanii natti naasinaa jettee. Nana keessatti himaa. Ishiileen loolii taatee ishiin maal kennaa daddaa'imman nuun jette. Nana keessatti himaa. Walumaa galatti boora boqoo burtukaana fakkaate gadi dhugaa sitti himaa. Aanammaa luudaa biyyatuu aananii beekta. Awwalayyuu isi mataan waan hin beeku takka jedhi. Takka. Lammaffaa gandan taana jedhite. Lama. Ganda osoo si dhufanii ofirraa ari'an itti dhayite aan dhugaa itti maafaa roobootiin kana. Okay. Eegalee daa'ima jennaan ana areeda hin qabne biyyatti. Jaarsummaa fuudhanii naan deeman. Yes. Jaarsummaa kan fuudhanii naan deeman areeda qaba beeki. Aboo kan mucaa daa'imamaa fuutee deemtaa jedhaan kun jechuudha. Maa waan areeda hin qabneefi jedheen. Een argitu gubbaan kun lama jiraa jennaan. Ijoollee ammaa tana hin tuffatanii jedheen. Okay. Maa jennaan. Areeda gubbaa kana qullaa malee jalli agawii kana gahaa jedheen. Sigalee? Sigalee bishii habbaa? Akkasii beekaa? Andaree wallaahi billaahi andaree jette jechuu baatte awwalayyuu atin badii addunyaa kana irrattuu ati waan akkana balleessite hin qabduyyuu malee. Ofiif xiqqeessa jechuun ofii jaala siimii asirratti immoo hin qabu ture isaa Jaalala wallaahi billaahi inta saasaatee malee. Sila bara ati boora boqoo burtukaana fakkaata bar maal taate silatin. Abbaa feete coomina maal taate silatin. Sila Hamzaa waan jedhee sitti ati moo. Thank you. Amma dhiifama naa ani beektaan waan namaa kunillee kun akkana kanallee hin jaaladhu beektaan muurii kiyyaan garuu itti bilbaatti ta'e. Guys, asumaan asittanii jirtan kun inni Oromoo tana hin beeku jechuun isaa boy si galee bakki inni ol Oromoo biraa miti naan nagar. An amma Haarawaaf wanni haar ta'uu fi danda'a isin galee. Amma jaala inni beeku illee garaagarummaa qaba. So saniif itti haaroof ta'e dhiifama. So garramaan yeroo nan dalagaa. Amma Hamza qalbii qabdaa waan tokko jira beektaa. Wanni jiru wanni takka ciisu isiitti dhugaa jirtu itti taasuma. Si galee jaalanne illee argine higalee kabiyyaati beektaa. Higalee osuma guyyaa deemtu kana fa'a halkan sitti haa beektaa. Yaa. Kun amma Faaraanoo bira taree jedhama. Maal akka jaalattu beektaa amma? An amma maal jaaladha beektaa? Maazarii jaaladha qalbii qaba kaa. Waan qalbii qabuuf egaa. Exactly. Amma duuba deemee Kaayiroo deemaa reen? Hin ta'u. Fayyaa hin qabdu ati. Fayyaa bayyuu hin qabdu siin jedhaan. Yaa. Qofxanni gadiiti ofirraa jechuudha. Shartatti wallaahi fataa. Sii galee ati amma indoom torbaan dhufu amma asanbata suuraan wajjin kaataayyuu. Ayyee. Sii galee ka akkanumaan oofan kanaa miti. Gabaama oofan kan argitee ebeluun jaaladhee waan jedhu kan uqsum billaa yoo rabbi qalbii si kenne hin jedhin iyyuu. Okay. Tataataa jirta. Yaa. Indoo mucattii nama biraa jalatti gara. Waan akkasiidha yaa. Wallaahi rabbi walitti haa urgeessu kan. Anaafis argi inni nyaachuudha waan kennan beektaati. Yaa. Si galee malee ebeluun jaaladhee maali wallaahi billaahi tasaasaatee wanni hin jedhin abbaan fedhe akka fedhe walaa godhu ati akka ishiin itti daa'ima siin jetteemi maashaallah anuu daa'ima ta'uu barbaada malee akka kee kanatti lafaa dhufa jirta lafaa cufa jirta ati gana sheebabbaachin Hamzaa qashtii. Thank you, Camp. Thank you. Ati tufaa atillee faaya tana naman sii galee wallaahi sila kaapteen Raamos wayyee mee namni namaa amta martuu maqaa kiyya argitaniiti wayyee sii galee ani waan tokko illee sitti himu Hamza wallaahi dhugaa hirsiitti maamti. Coomina sanillee itti caamullee jarri rabbii yoo wal jaalatan rabbi walitti haa mi'eessuun. Salaamu alaikum hagas jedhama. Yaa. Si galee Yaa. ammaas bira wanta akka jira beektaa. Yaa. Fuulni istillee negative fidan achillee negative fidan eberullee akkana ta'e eberullee akkana abbaan fedhe anaa jedhu mabraatii haa saqqalu dhumate wanni ati beektu yoo jiraate haga dandeettuun gaarii yaaddee si galee jireenya kee jiraachuu wannummaan ati gootu iyyuu uqsum billaahi haybaars live seentee hadha booda tasaa taatee waan jiraayyuu hin kaasin malee sila jireenya meeqa si eeggata dura. Yaa. Si galeemi jaartii yoo taate yoo fuudhuu barbaaddaa kanaati. Isii miti baakki isii miti achi hin deebiin ati. Maal taate sila ati ganaa bara paayiletiidha bara ganaa. Barnoota kee amma irra jirtu kan argite qaca'u. Si galee gaafa raftii shawwaree akkasii bira dhufsanitti waliin oolla. Zanaa jennee kolfinu moo hin kolfinu? Madai. Kajaaba kanatti. Kan isin jedhaman cinqamtee beeletee beektaa? Naa. Wacii kiisii dhabdee Naa. akkasi. Jireenyi hagana gahe hin jiru abbaa ta'e. Rabbi fayyaa si kenne wajjin hin kenne. Kenne wallaahi. Ni salaattama salaattu. Shanan. Kana namni salaata qabu Waan dagaa. waan mara qaba waan feete godhi. Kan dhugaatti sitti waami. Garee nama salaata hin qabne. Nagalchi warra jedhu kana maal jettaan ati amma? Amma Ramos bichaa wajjin haasoo barbaadamee guys. Ani. Akkas jedhe giddumaan bishaan dhugaa godhe. Hudhamee du'ee illee Oromoo waan biraa jetti kanaafillee. Murataan maal as jala deemee kolfa qaataati. Murataan shira xaxaadhe isaan. An godhi TikTokiin adda booda hin seenu raamoo jettanii warri follow na gootan deeffadhaa. Baay'ee argaa jiraani, dhugaa sitti hima. Dhugaa sitti himame, deeffadhaa. TikTokii kiyya hadharraa balleessaan. Hamza. Hee. Anna. Qashti wallaahi Hamzaa, dhugaa dhugaa sitti hima, obboleessa akiraa. Tasaasaatee uqsum billaahi Hamza. Tasaasaatee waan eebiluu hin jaaladhe. Yoo Rabbi dhuguma qalbii dhibbarraa parsantii takka qalbii qabaatte. Qallannillee ittillee kolfiine waan kana sii galee. Viidiyoo illee godhe, namni baay'ee wanni jedhemi. Tasaasaatee sii galee. Sakandii takkaaf homa saniitu kalaaman dhahin. Maa beektaa? Wajjin immoo kee baasin jiraadha. Ha? Yaa, dhagaara dhagaara. Maaliin beeka? Maariif fooyyasi naan nagan naan jaa. No, hin dhageenye malee Amaariffaa waa jedhanii andu commentii dubbisaa hin jiru fedheeti amma hin dubbisame. Amaariffaa maaltu dhufe ree, maal argineni? Maariif barreeffame hin beekan. Hin argine malee Amaariffaan karaa rakkoo hin qabu, dhiisi. Bakka dhiisin dhufaa yoo dhufe. Si galee ፍቅር ፍቅር jetti, dhiisi saahibii kiyya. Anna waan yoo dhuguma siin jedhe yaar, wallaahi qalliin qalliidhaan miti, osuma qalladii yoo dhuguma Rabbi xiqqooma qalbii si keessa kaa'e jechuudha. Addunyaa garagaraa beektaa? Si galee, addunyaa garagaraa, ati addunyaa biraa, si galee, jarri addunyaa biraa.